ترك حفظه مع إمكان حفظه جا. في غير وجوهه. Karaa keessa karaa isaan ta'initti horii kannuu. التي أذن الشرع فيها. Ka shari'aan kannuudhatti hayyama goote kan hin ta'initti kannuudhaatiitu horii qisaasuudha jaa. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Abaa Hurayraan maal jaa? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni jee. إن الله تعالى. إن الله تعالى rabbiin ol tahe. يرضى لكم ثلاثا. Waa sadii isinii jaalata. ويكره لكم ثلاثا. Waa sadihiit isiniif jibba. فيرضى لكم أن تعبدوه. يرضى لكم isiniif jaalata أن تعبدوه isa geebartanii gabbaruu jaa. ولا تشركوا به شيئا. Waa takkallee cinaa geebartanii gabbaruu dhabu isinii jaalata. وأن تعتصموا بحبل الله جميعا. Lammaffaan ammoo diin rabbii karaa shari'aa rabbii qabatuu bakka takkaa qabatuudha isinii jaalata. ولا تفرقوا. Ha gargar hin babaanee walin dhandhamne. ويكره لكم. ويكره لكم isiniif jibba. قيل وقال. قيل jaamee وقال je'ee ما لم يتيقن صدقه ولا يظنه jaa. وكثرة السؤال. Heddumina hadhaa gaafii isinii jibbe. وإضاعة المال. وإضاعة المال horii bilaash godhuu صرفه بغير مصارفه أو ترك حفظه مع إمكان حفظه jaa. رواه مسلم. Muslimii odeeyse. وتقدم شرحه. Bayaanni isaa reefu dabre. وعن وراد كاتب المغيرة بن شعبة. Barreessaa Mugiiraa ilma Shu'baa kan ta'e. قال. Je'ee bar. أملى علي المغيرة. Mugiiraa ilma Shu'baatiin narra qara'e. في كتاب. Kitaabarraa narra qara'e. إلى معاوية. Gara Mu'aawayaa kan katabe. أن النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. كان. Ta'e. يقول في دبر كل صلاة. Booda kulli salaata waajibaatii kan jiru ta'e. لا إله إلا الله وحده. Gabbaramaan haqaa rabbi malee hin jiru kophaa haala ta'een. لا شريك له. Kan lammaffaan qabne. له الملك. Rabbii fi mootummaan jaa. وله الحمد. Rabbii fi faaruunis jaa. وهو على كل شيء قدير. Umayyuu irrattuu dandayaadha. اللهم لا مانع لما أعطيت. Yaa rabbi kan dhorkun jiru waan ati kannite. ولا معطي لما منعت. Waan ati dhorkite kan kannun jiru. ولا ينفع ذا الجد. ولا ينفع ذا الغنى warra durummaa qabu hin fayyadu. منك. من كان من عقوبتك qixaaxa keetirraan duroomsu. الجد. الجد durummaan isaa وإنما ينفعه رضاك ورحمتك jaa. وكتب إليه. وكتب إليه gara Mu'aawayaa katabe. أنه كان ينهى. Rasuuliin kan dhorku ta'e. عن قيل وقال. Je'e ja'amee ما لم يتيقن صدقه ولا يظنه jaa. وإضاعة المال. وإضاعة المال horii bilaash godhuun. وكثرة السؤال. وإضاعة المال بخنقص horii bilaash godhuullee ni jibbe. وكثرة السؤال heddumina gaafiitiis ni jibbe. وكان Kanaa horiitiif jechuu. وكان ينهى. Kan dhoorku ta'e. عن عقوق الأمهات. Haadha abban mataa jabaaturraa dhoorka. ووأد البنات. ووأد البنات jechuun dubra takkaa ilmoo dhalaadhaa awwaaluu jeysii fayyaa. ومنع. ومنع jechuun waan waajibii diduu haraam godhe. وهات. وهات jechuun ay طلب ما لا يستحقه waan haqan godhanne barbaaduus haraam godhe. متفق عليه. متفق عليه. وسبق شرحه. Bayaanni sii dabree jira. باب النهي عن الإشارة إلى مسلم. Islaama aaggachuu irraa dhoorkuudhaafi baaba. بسلاح. Bisilaahin meeshaa lolaa habalee fa'aan ja'a. ونحوه. Wanaawihii dhagaallee maan taane. سواء كان جادا. Sawaa'un kaana jaaddan dhugaa taatu. أو مازحا. Taphaa qishnaallee waan taane. والنهي عن تعاطي السيف. Wannaahi dhoorkuufi baaba an ta'aati sayfi habaleen taphachuu irraa ja'a. مسلولا. Qullaa haala taateen. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuuliin قال jee لا يشر أحدكم إلى أخيه. Tokkoon keessan hin aaggatin obboleessa isaan aaggatin. بالسلاح. Meeshaa lolaatiin ja'a. فإنه لا يدري. Hin beekuu bar. لعل الشيطان ينزع في يده. Ilaalla shayxaanu shayxaanaan herrega harka isaatii fuudhu takkaa darbuun herrega. فيقع في حفرة من النار. Handaqa ibiddaa duuba hani seenu ja'a. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. في رواية لمسلم. Riwaayaan Muslim akka jettu. قال jee قال أبو القاسم صلى الله عليه وسلم. Abbaan Qaasim Nabi Muhammadiin ni jee. من أشار إلى أخيه. Namni obboleessa isaa aaggate. بحديدة. Sibiilaan jaamoo habalee faa. فإن الملائكة تلعنه. Maleekaalleen isa abaarti. حتى ينزع. Hamma irraa deebi'utti ja'a. وإن كان أخاه. Obboleessa isaa haadha abbaa humaan taane. قوله صلى الله عليه وسلم ينزع. Yanzi'u shayxaanni harkaa darba haje. ضبط بالعين المهملة. Inni humaan qabne dabbatame. مع كسر الزاء. Za'i? مع كسر الزاء. Zaayi. Zaayi kisraa ta'uu wajji. وبالغين المعجمة. Ghiinii qabxii qabutti. مع فتحها. Nasbaa ta'uu wajji. ومعناهما متقارب. Maanaan isaanii walittuma dhihaata. معناه بالمهملة. Ammoo ciinitti yogguu qaraate. يرمي. Ni darba jechu. وبالمعجمة. Yanziqu yogguu jette. أيضا. Ammaas. يرمي. Numa darba jechu. ويفسد. Darbee balleeysa jechu. وأصل النزع. Asliin naz'ii. الطعن. Diruudha. والفساد. Badiidha. وعن جابر رضي الله عنه قال. Qaala Jaabiruun ni ja'a. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin dhoorke. أن يتعاطى بالسيف. Habaleedhaan taphatamuurraa dhoorke. مسلولا. Qullaa haala taateen galkaarra. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. Akkana ja'a. باب كراهة الخروج من المسجد. Masjidaa bahuun jibbaa haa jibbaa ta'uufi baaba. بعد الأذان. Baada azaani azaaniin jee. بعد الأذان. Eegaa azaanan boodaa ja'a. إلا لعذر. Yoo dirqamumaaf taate malee ja'a. حتى يصلي المكتوبة. Hamma waajiba sun sagadutti ja'a. عن أبي الشعثاء قال. Jee. كنا قعودا مع أبي هريرة رضي الله عنه. Abaa Hureyraa wajjin taa'u jirra. في المسجد. Masjida keessa teenya. فأذن المؤذن. Lallabaanaatu lallabe. فقام رجل من المسجد. Gurbaa tokkoon masjida irraa ka'e. يمشي. Deemaati ka'e. فأتبعه أبو هريرة بصره. Abaa Hureyraan ija jala oofe kanumatti eega. حتى خرج من المسجد. Hamma namichi masjida irraa gabbahutti. قال أبو هريرة. Abuu Hureyraan duuba ni jee. أما هذا. Ammoo namichi masjidaa bahe kuni. فقد عصى أبا القاسم صلى صلى الله الله عليه وسلم. Nabi Muhammad kallafe jaa. رواه مسلم. Musliimi. باب كراهة رد الريحان. Rayhaana deebisuun jibbaa ta'uu nabtun xayyibu raa'ihaa jedhaniin waan akkas haakayyee. Rahana jedhanii biqila urgaawa. لغير عذر. Bilaashumatti ja'a yoo gaa ufuunfachuu jibbite kaa malee. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni jee. من عرض عليه. Namni isarra fidame. ريحان. Rayhaanuu wanni urgaa'u jaa. فلا يرده. Hin deebisin. فإنه خفيف المحمل. Mahmali himannaan isaa sabloodha. طيب الريح. Ammoo shurufkaan isaanii urgaawaa irraan deebisinii fudhadhu. رواه. Oguu namni seeqan haxiraas mahaddaas aannaniis oguu namaa hannan jara sadeen kana deebisuun hin jiru jechaa. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه. Anas maal jaa? أن النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. كان لا يرد الطيب. Haxira kan hin deebifne ta'e waan urgaa'u. رواه البخاري. Buhaariyyoodha. باب كراهة المدح في الوجه. Nama biran nama faarsuun haraam ta'uu jibbaa ta'uu fi baaba. لمن خيف عليه مفسدة. Nama badiin isarra sodaatamu kalkibri walujbii faa jaa. من إعجاب. If ajaa'ibuu faa. ونحوه. Kibrii godhee faa. وجوازه لمن أمن ذلك. وجوازه. Nama hamachuun baqa'uudhaa fi baa nama faarsuun baqa'uu fi baaba. لمن أمن ذلك في حقه. Nama haqa isaa keessatti fin ajaa'ibu kibriin fiduu beekan jechu. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال. Jee. سمع النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin dhagaye. رجلا. Gurbaa tokko dhagaye. يثنى على رجل. Gurbaa tokko faarsa. ويطريه في المدح. Faaruu keessa wasana dabarsa. فقال. Jee. أهلكتم. أهلكتم. Aboo halaaktan ummata. أو قطعتم ظهر الرجل. Duyda gurbaadhaa cabsitanii murtan kibriitti fiddan. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. والإطراء. Ixraa'iin. المبالغة في المدح. Faaruu keessa tongagayhuuni ixraa'a jedhan. وعن أبي بكرة رضي الله عنه أن رجلا. Gurbaan tokko. ذكر عند النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuula biratti dubbatame. فأثنى عليه رجل. Gurbaa tokko faarse. خيرا. Toltuudhaani faarse. فقال النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni jee. ويحك. Wayha qaboo si haa oosu. قطعت عنق صاحبك. Morma saahiba keetii murte kibriitti fidde. يقوله مرارا. Itti deddeebi'a nabiin. إن كان أحدكم مادحا. Tokkoon keessan faarsaa yoo ta'e. لا محالة. Har'aa durummaan hin jirre yoo ta'e. فليقل. Haa ju'uu. أحسب كذا وكذا. Ahasibu abaluniin herrega ka rabbi sodaatuun herrega haa ju'u. وإن كان يرى. In kaana yara. إن كان يرى. Kan yaadee arku yoo ta'e. إنه كذلك. Inni rabbi sodaata. وحسيبه الله. Rabbi keessa isaa beekaa akkas haa ju'u. ولا يزكي على الله أحد. Rabbi irra nam tokkollee nam tokko hin faarsin. وعن همام بن حارث عن المقداد رضي الله عنه. Haaya. أن رجلا. Anna rajulan gurbaan tokko. جعل يمدح عثمان. Jaalani seene Usmaan bin Affaan faarsuudhatti seene. رضي الله عنه. Usmaan rabbi irraa haa fenu. حمد المقداد. فعمد المقداد kun ni hamile. فجثى. Jilba isaa irratti taa'e. فجعل يعثو في وجهه. Fuula isaatti biyyeedha facaase. فقال له عثمان. Usmaaniin ni jeeni. ما شأنك؟ Maali boo haalli kee biyyee namicha maatti facaafta? فقال. Jee. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. قال. Jee. إذا رأيتم المداحين. Warra nama faarsu hoggaanii fi gartan. فاعثوا في وجوههم التراب. Fuula isaaniitti biyyee naqa. رواه مسلم. Muslimii odeeyse. هذه الحديث. Hadiisni kun immoo. في النهي. Dhoorkaa keeysatti. وجاء في الإباحة أحاديث كثيرة. Ammoo halaalii keeysatti. Hadiisawwan hedduudhaan dhufe. صحيحة. Ha sahihaatiin dhufe. قال العلماء. Ulamaan ja'an. وطريق الجمع بين الأحاديث. Akka hadiisa lamaanitti walin fayyisan. أن يقال. An yuqaala ja'amuudha. إن كان الممدوح. Faarfamaan kun yoo ta'e. عنده. Isa biratti yoo ta'e. كمال إيمان. Iimaanni guutuun yoo ta'e. ويقين. Yaqiinni guutuun yoo ta'e. ورياضة نفس. Ammoo leenjiin lubbuudhaa yoo ta'e. ومعرفة تامة. Barnoota guutuu beekumsa guutuu yoo qabaate. بحيث لا يفتتن. Hamma gaatole mokkoromee gaatole hin jallanne faaruu kanaan. ولا يغتر بذلك. Faaruu kanaan hamma hin dagamnetti gaa beekumsa jabaa imaana jabaa yoo qabaate. ولا تلعب به نفسه. Hamma lubbuun isaa isaan hin taphanne beekumsa jabaa yoo qabaate. ليس بحرام. Haraamii nama biran nama faarsuun. ولا مكروه. Jibbaalleen ta'u. وإن كان خيف عليه. Yommuu faarfamaa kanarra sodaatame. شيء من هذه. Shay'un min shay'in waa takka immoo if ajaa'ibuu fi kibrii kanarra. كره مدحه. Faarsuun isaa jibbaadha. في وجهه. Bira taa'anii ji'a faarsuun jibbaadha. كراهة شديدة. Jibbansa hamaadha jibbaadha. وعلى هذا التفصيل. Gargar baasuu kanarratti. تنزل الأحاديث. Hadiisawwan wal kallafu qubsiifama ja'a. في ذلك. Fi dhaalika faaruu namaa keessa akka wal dhabu kun ja'a. ومما جاء في الإباحة. Ammoo faaruun halaal ta'uu keessatti hadiisuma dhuferraayi. قوله صلى الله عليه وسلم. Jechi Nabi Muhammad ja'a. لأبي بكر رضي الله عنه. Abii Bakriin kan ija Rabbi irraa haa fedhu. أرجو أن تكون منهم. Arjuuniin kajeela yaa Abaa Bakri. An takuuna minhum jechuun warra boonaa huccuu gad hin buufne. أي من الذين يدعون من جميع أبواب الجنة. Warra huloowwan jannataa hundarraa yaa hayaamamtuun si herrega jee hunooni faarse. لدخولها. Jannata seenuuf ja'a. وفي الحديث الآخر. Aakhari hadiisa kaanitti takka jee. لست منهم. Ati warra boonaa huccuu gabbuusun taane. أي لست من الذين Yusbiluuna izaarahu warra marxoo gabbuusurraan taane boonaaf ja'a. وقال صلى الله عليه وسلم لعمر رضي الله عنه. Umariinis akka jee. ما راك الشيطان. Aboo shayxaanni sin arkuu bariyaa Umaroo. سالكا. Saalikan fajjan karaa tokko sii deemu sin arku. إلا سالكا فجا غير فجك. Aboo karaa keen ta'in hin maqeesee deemu malee ja'a. والأحاديث في الإباحة كثيرة. Hadiisni faaruu halaal godhu hedduudha. وقد ذكرت جملة من أطرافها. Garii isaaniin dubbanne. في كتاب الأذكار. Kitaabul Azkaarii hulalul iimaan ka je'aniin ittiin dubbanne. سبحان الله. Akkasi hunoo ja'a.